Kuni bara maaliiti kan ba'ee maaliif akka ba'e san bira ga'aan jiru karaatti hafaa jira jechuudha. Mee har'a immoo waan an arge tokkoon isinii dubbisaa isinillee na wajjumaan turaa baay'ee gadda onnee nama cabsu namni tokko cidhaa qophaa'ee fuudhichaa yoo deemu fuudha sana utuu hin gahiin gaafa karaatti hafu baay'ee nama gaddisiisa. Dhugumatti viidiyoon kun baay'ee na gaddisiise. Mee sagantaa cidhaa sagantaa boo'ichaatti jijjiirrame cidha boo'ichaatti jijjiirrame jechuudha. Hundee Hayilee fi Daraartuu amanuu jaalallee waliitti baay'ee wal jaalatu waliin baratanii yuunivarsiitii irraa eebbifamanii akkuma eebbifamanii ba'anii walumaan mana tokkotti galanii Gondor irratti ganda biraatti yeroo muraasan booda hundeen maatii Daraartuutti jaarsummaa ergee gara Horoo Guduruu Wallaggaatti mucayyoo keessan jaaladheen waliin mana tokkotti galee otoon jaarsa ergee isin hin eeyyamsiisin kana gochuu koof na oofalchaanatti araaramaa jedheeni. Maatiin Daraartuus tolee araaramne jedhanii guyyaa cidhaa beellamanii qabaniif. Guyyaan cidhaa ga'ee guyyichi har'a ture. Cidha har'aa kanaaf hundeen abbaa hundee fi Daraartuu ta'anii kaleessa ganamaa gara Horoo Gudurootti deemsa eegalan. Gammachuu ture. Hawwiidhaan eegaa turan. Cidhatu qophaa'ee akka firatu wal ga'e. Hundeetu maatii Daraartuu biratti kabajaan cidha godhachuuf. Ganama deemsa eegalanii kolfaa taphachaa maaltu hamaa yaadee maaltu kanaa tilmaamee takkaa akka deemaniin gara Cillumootti dhiyaatan kanuma konkolaataan in garagalee namni 6 battalatti du'anii kanneen keessaa tokko hundeedha. Kaadhima Daraartuu isa cidhaaf deemaa ture san. Kan du'ellee du'e warri cidhaaf qophaa'ee eeguu warri jiraatu du'e. Boolla maaltu nyaata eegaa amma mee akkamiin ta'uu Daraartuun hoo akkam taatii ayyaa du'a baay'ee nama gaddisiisa. Warra lubbuun darbe Waaqayyoon haa maaru Waaqayyoon haa jannatu. Dhugumatti dubbachuudhaaf Waaqayyoon ba'a ofii gala ofii nama haa tolchu. Yeroo hundumaa gizee manaas ba'anii amantaa kamuu yoo qabaatanii karaa deemuufis ta'ee waan tokkos yoo yaadanii dursa Waaqayyoon of fuuldura oofuudha. Dhugaa Waaqayyoon oolchaadha yeroo tokko jechuudha. Namoonni tokko osoo mana ofiititti kadhannaan godhin du'aa hin godhatiin kan deemsa saniif jarjaran jiru. Namni akkatti ba'u malee akkatti galus hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf kanarratti waan tokko yaadadhe. Innis maal seetan obboloota koo gizee cidha kootii jechuudha. Nuti cidhaaf qophoofnee cidhni keenya guyyaa dilbataati yoo jedhamu guyyaa jimaataa uffata cidhaa qabachuuf akkasumas rifeensa keenya tolfachuuf miizota faana yeroo deemnu makiinaa dhabne. Yeroo makiinaa dhabnu motora mucaan tokko motora oofaa akka carraa ollaa keenya ture motora kana nuuf kaasi jennee mucicha kadhanne. Mucicheedhaa xiqqooshii maxaxxillee dhugee jira. Nu kaase jechuudha. Yeroo nu kaasu deemnee bakka Birbirsa Hirreessaa jedhamu tokko jira. Warroonni biyya keenya beektan naannoo sanni beektu. Achi yeroo geenyu naannoo sun goodda ture. Mucichi achi yoo ga'u edaa dhugaatis sun mataa korteet motora kana gadi qabuu dadhabe. Naannoo sanitti dirqama motorri kun qabamuu qaba jechuudha seeraan. Yookaan immoo makiinanuu naannoo san yoo ga'e sirriitti nama sodaachisa. Innaa mucaan kun motora kana gadi dhiise jechuudha. Yeroo gadi dhiisu motorri kun duubatti nuun deebi'ee nama 4 irra jirra motora kanarra. Akka waan boollaa wayititu jira naannoo sanii nu hundumaa fudhatee boolla sanitti gadi nu naqee jechuudha. Innaa waanuma dhumanne natti fakkaate garuu yaa Waaqayyoo nagattaariin jedhee jecha kiyyallee na yaadadha guyyaa sanii baay'een rifadhee rifaatu guddaan rifadhee garuu omaan taanii nan ba'ee jechuudha. Nu sadeen nu arfanu waan takka hin taane Waaqayyoof haa galatu.
Inna wanni nani kana siniin jedheefi kanan godhaa sanan godhaa dursarraa gizee mana ofiitii ba'an dursa manaan ba'uun duratti gatta'anii waaqa ofii kadhachuu tsalootee ofii godhachuu kadhannaa ofii du'aa ofii godhachuu saniin booda bakka deemuu qabasan deemudha jechuudha. Dhugaan keessattuu cidhaa qophaa'anii wanni akkanaa guyyoo nama mudate ishee inni du'ellee hiikkate hin jiru gubaan argu mana isa dhumaa mana isa umurii guutuu bakka namni kamiyyuu dhaqee achitti hafu dirqama namni bakka sana hanqatu hin jiru hundumtuu ni deema jechuudha. Achi deema garuu kan asitti hafu kuni gubaa bara bara kan yeroo kamuu nama keessaan baane kan bara baraan yaadatamu gizee amma miidiyaa tole kana namni miidiyaa irratti waa hedduu poosti godha. Miidiyaa san jala deemanii sarchi godhanii gaafa laalanii baay'ee garaan nama gubata jechuudha. Dhugaa anamma mucaa tokko biyya keenya nan beeka oduma nan jiru mucichi fira kiyya boqate jechuudha. Yeroo baay'ee miidiyaa isaa jala seenee nan laala feesbuukii isaa jala seenee laalee tana nan boo'ee ba'a jechuudha. Dhugaa namni jiru nama du'een irraafatu namni dhugumatti jechuun inuma irraafatalleedha gaafa yaadate garuu baay'ee ulfaata. Akkasii hordoftoota keenya keessattuu balaa konkolaataa waan namaa baasu. Ani konkolaataa sirriin sodaadha baay'een sodaadhas waaqayyoo bichaa namaa baasu waaqayyoon namaa eegu hundaafuu eegan waaqayyuma namni konkolaataa yaabbachuu sin dhiisu dirqama karaa deemaa jechuudha. Karaa namni deemu dirqama jechuudha. Bara mana kanatti jara kana biratti bakka amma jiru kanatti yeroo galu jechuudha. Yeroo qaama koonaaf hojjechiisan yeroo waraqata koonaaf hojjechiisan biiroo irraa waraqata koo fi paaspoortiin koo achitti hafee ture isa finnanaan jedhee namichi na fuudhee namicha wajjin deemaa jirra jechuudha kafiila kiyya wajjin yeroo deemnu kana inni bilbila lafarraa fuudhee bilbila laalee gizuma kana makiinan lama makiinan gamaa dhuftu inni gamanaa dhufa silaa inni makiinan keenya nuti keessa jirru kun inni qabuu qaba ture maaliif sun saffisaan dhufe waan ta'eef sun darbuu qaba erga inni darbee nu karaa qaxxaamurra ture garuu namichi kafiilli kiyya waan bilbila laalaa jiruuf makiinaa mootora hin qabne ani osoman itti iyyuu makiinan lamaan dhaqee ol argate makiinan lachuu ol fudhatee hin boba'ee nuti immoo dafnee keechaa uttaallee waaqayyoon galannaa ga'u gaafa sanillee nuti natsuma baane makiinan ni gubate makiina san kan namichaatis namicha kiyyaatu badii qaba waan ta'eef 50,000 kaffaleetti hojjechiisee fi keenya kunis 50,000 kaffalamee hojjetame jechuudha birrii riyaala biyya kana. Dhugaa jechuun kana wanni isin kaase waan balaa makiinaa namarraa qabu namarraa isaa haa eegu waaqayyoon nama haa eegu ba'aa gala ofii waa hunda ofii waaqayyoon nama haa eegu. Dhugaa rabbi gizee karaa deemanillee yeroo hundumaa waaqayyoo of keessatti yaadachaa deemudha. Siniin jechuu jaaladha oolchaa waaquma waa hundarraayyuu yoo isa abdatan yoo isa eeggatan inuma oolu siniin jechuu jaaladha. Akkasii hordoftoota keenya kana fakkaata waaqayyoon waa hundarra namaa oolchuu kinoo misirroon fuudhaa qophaa'anii cidhaa qophaa'anii cidhaa ba'anii akkanatti haala kanaan iddoo bakka cidhaa san hin gahin karaatti hafuu osoo iddoo cidhaa san hin gahin karaatti hafuu dhugaa baay'ee ulfaata baay'ees namatti dhagahama miira hin taane namatti dhagahama nuti kan agana kan nutti dhagahame isaanuu akkam ta'u yoo jedhan madaaluun nama rakkisu waaqayyoon lubbuu isaanii haa maaru kanaafis jajjabinna haa kennu misirroo qophooftee misirricha ishee dhabdes waaqayyoon jabinna dhuma hin qabne haa kennuufi malee ni ulfaata siniin jechuu jaaladha hordoftoota kiyyaa barri kuni bara akka qaldii ta'ee jira lubbuun ilma namaa qaldii taatee jirti waaqayyo bichaa nama eeguu siniin jechuu jaaladha. Egaa viidiyoo kiyyaa ganatti dhagaameen irraa dubbadhe dhugaa dubbachuudhaaf ni ulfaata. Akkasii hordoftoota kiyyaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtee turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee.